Poolisoota humna addaa mootummaa naannoo Amaaraan uummata Oromoo Walloorra miidhaan geessifamu ammallee kan hin dhaabbanne ta'uun Walaloon koo har'aa waa'ee biyya kooti. Aggaamii tahamaa jiru Walloo koortii irratti Imaam Bashiir Mahammadaa Yasuuf Hasan Rashiideti. Tooftaa jijjiirrattee diinni nu weerarti. Gadduma faarsinaa barumaa baratti wal cinaa dhaabannaa, abshiir yaa saba koo, ijoolleen biyya kooti. Du'aaf jireenyaniis, gaddaaf gammachuunis addaan qooddannaati. Gaaf lola dibinyaa seenan ni yaadataa, akaakoof abaabileen waan diina gooteti. Seenaa xurii hin qabne helikooftariin buutee diinni daawwatteeti. Har'aas fidaa tahii falmadhu lammii koo, daangaa abbaa keeti. Goota kutaa Walloo tammee isiniif tuttuqaa. Osoo seenaa qabnu maaf nu bada maqaan? Jaallan wareegaman jannata hawwinaaf, imallisaa haqa. Iddee korma gaafaa Sheexalahaa Jaafar diinnuu ragaa bahe. Dhiiga isaaniitiin dhaloonni daraaree biqilee kanarraan nu gahe. Hasanammee Zarraaf, gooticha Almajiillee Maammat Abduu Umaar Yasuf Woommassaani, goota akkanaa dhabnee hubadhaa mee yaabboo kutaa Walloo tuni. Haqatu nu morkaa, dhugatuma seenaa. Jajjabee Walloodhaa hambaa seenaa. Haqatu nu mormaa, dhugatuma seenaa. Jajjabee Walloodhaa haftee hambaa seenaa. Nuti firan qabnu, qophama jiraannaa. Itoophiyaawii tahumaa ofitti shakkina. Rabbii kee abdadhu, lolin injifanna. Affaarni bitamtee yaabboon guyyoomina. Kun tooftaa diinati, harka wal qabannee mee fashaleessina. Imimmaan hin qiqoorree gaddatuu dabalee. Nyaarri ijaa dhumee rakkoon lakkuuf dhale. Guyyumaa guyyatti ibiddi rasaasaa lammii koo waxale. Hawwii kan koo boruu karatti sakaalee. Jireenya lammii koo yoon taa'ee madaale, namummaa koo jibbee mala koo wallaale. Tooftaa habashaadhaa kan nutti wal dhaltu. Abbatuu nu nyaatee ilmi har'aas dhufee nutti hamoommatu. Qotqaaxoo gaallaa jedhee nurratti bobbahee gaaf lammii koo nyaatu. Dhiiga daa'immanii gaafa habbuuqqatu. Dhiira saala muree deessuu damdamatu. Walaloon koo har'aa yaadannoo gootota. Walaloon koo har'aa yaadannoo gootota, roorroon nutti cimee gooftaa maa nu laalta? Of duuban deebina jaallan qabsaa'ota, jannataan siif hawwaa yaa wareegamtoota. Ijjuuf warra Iluu Raayya fi Hemanoo, warra Baabboof Qaalluu, kan akka gootichaa Marsaa Abbaa Geetiyyee, kan akka gootichaa Marsaa Abbaa Geetiyyee, dhaloonni lallabee har'aas nu cinne nu yaamutti jira dhiigni keessaniyyee. Komboshaa fi Dasee, Baateef Dawween jedhu, Harxummaa fi Qorii, Jiilleef Dugugguru, kutaa Walloo kiyyaa gammachuu waan qabu qoxaanni isaa yoomumallee qooru. Kutaa Walloo kiyyaa gammachuu waan qabu deessee qeerroo deessee imimmaan hin qooru.